ክጅምር እዩ። ንክትከታተሉና ንዕድም። Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin turaa. Yooyyaa malee yooyyaa, dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo, nu dhiyaadha. Bakka nu dhaggeeffachuu jirtan cufaatti sagantaan keen am jalqaba. Oromiyaatti guyyaan dubbisaa adirra eegalee jalqaba. Manneen barnootaa keessattis itti fufa. Dhaabbilee mootummaatii miti mootummaa birattis, naannoo mana hojii mootummaa hunda keessatti aadaa ta'eetiin akka itti fufu barbaadameeti jechuudha. Sirbii sadii obsaa jedhu bifa haaraan dhaggeeffamuun maaltu duub jira? Gaafa hojjennee gadhiifnu akka duulatti nama duulaa bobba'eetti, inni amma jiru immoo akka nama duulee mirgaan galeetii jechuudha. Soomaaliyaatti haleellaan boombii lubbuu namoota hedduu galaafatti. Kanaaf oduu dabalataan waliin tura, an Asli Galgalu. Dhaggeeffattootni, oduutiin jalqabaan mootummaa naannoo Oromiyaa irra eegalee sosochii dubbisaa jalqabsiise. Yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisaa afaan ifoo baruu ka ta'e Qulqulluu Ijoo, aadaan dubbisaa hawaasa hundi biraatti laafaa dhufee jedha. Yaadii uummata dubbisaaf dammaqsu kun dansa ta'ullee, akka ammaan dur baratameen hojiin bif duulatiin jalqabamu yeroo hundaa fiixeen hin ba'uu jedha. Guyyaan irraa kabajamuun kunin kaayoon isaa maanii jedhee maatii olaanaa hoogganaa itaanaa Biiroo Aadaaf Turizimii Oromiyaa Obbo Biraanuu Guuxee gaafate. Aadaan dubbisaa dhaloota ammaatis ta'ee dhaloonni boruus bu'aan dubbisaarraa argachuu danda'uudha qabuu fi faayidaan dubbisni qabu beekeetiin itti gargaaramuu akka qabuuf yaaddameetiin kan inni sagantaan guyyaa irraa guutummaa Oromiyaa irratti kan baname. Akkuma beekamu dubbisni sammuu namaa qara, dandeettii namaa dabala, beekumsa namaa dabala. Kanaaf namni kitaaba dubbise nama guutuudha jedhameetiin fudhatama. Kanaaf dubbisni guutuu nama godha mata duree jedhuun qindeessummaa Biiroo Aadaaf Turizimiitiin Biiroo Barnootaa wajjin ta'uudhaan godinaalee Oromiyaa hunda keessatti, magaalotaa fi aanolee qabnu keessatti guyyaan dubbisaa kun ifaan jalqabameetiin jira jechuudha. Ji'a ji'aan Ammajii 4tti kan amma har'a saaqameetiin jedhe kun ji'a itti aanuttis 4ttiidha kan dabalataan idilaa'eetiin itti fufu. Manneen barnootaa keessattis itti fufa. Dhaabbilee mootummaatii miti mootummaa birattis, naannoo mana hojii mootummaa hunda keessatti aadaa ta'eetiin akka itti fufu barbaadameeti jechuudha. Maaltu ta'a? Fakkeenyaaf, hojjetaan mootummaa hojii dhiiseet kitaaba dubbisuu deema moo? Hojjetaan mootummaatis haa ta'u, manneen barnootaa keessattis sa'aatiin fudhatameetiin dubbisni aadeffatameetiin itti deemuu danda'uudhaa qabu guyyaa guutuudhaan miti dubbisa irra kan oolamu. Xiqqaatee xiqqaatee sa'aatii 3 haga sa'aatii 4 gidduutti sa'aatii tokkoof jechuudha. Aadaa dubbisaa kana guddisuudhaaf manneen kitaabaa jiraachuun barbaachisaadha. Oromiyaa keessa manneen kitaabaa hagamtu jira? Wanni yaadame jira ammoo manneen kitaabaa babal'isuudhaaf? Manneen barnoota hunda keessatti manneen kitaabaa jiru. Schoolii irraa kaasee hanga yuunivarsiitiittis haa fudhannu, elementarii keessattis yoo ta'eetiin jedhe, manneen kitaabaa manni barnootaa hin qabne baay'een hin jiru. Yoo jiraate iyyuu ta'eetiin jedhe, isa kana guutuun, isa kana cimsuun, misoomsuun dirqama. Tole, Obbo Biraanuu, baay'ee galatoomaa. Galatoomaa, ulfaadhaa. Dhaggeeffattootni, oduu gaggabaaboo addunyaa jalqabaan Gaanfa Afrikaatti ergama addaa Gaanfa Afrikaa Olusegun Obasanjoon waraan kaaba Itoophiyaa furmaata barbaaduuf kalee Maqalee ga'ee deebi'uun gabaafama. Dubbi himaan TPLF Getaachoo Radaan Obasanjoon hoogganaa naannichaa waliin mari'achuu tuuta isa gubbaatti maxxanse. Dhimmichi irratti ministeera haajaa alaarraa yaada dabalataa argachuuf yaalii taasifnee hin milkoofne. Oduu waancaa Afrikaatiin gareen biyyoolessi Itoophiyaa taphata jalqabaan mo'amee tapha bor Kameruun wajjin qabaniif haal barbaachisuun qophaa'uun isaa leenjisaan Wubaatu Abaata hima. Cameroon have a strong squad and Gareen Kaameroon cimaa fi muuxannoo gaarii akka qaban beekna. Haa ta'u malee, nus tapha kanarraa waa arganna jennee qophoofneerra. Tapha boruu irratti waa argina jedheen abdadha. Dirguddaa Soomaaliyaa Mogadishuu haleellaan boombii lubbuu namoota saddeet galaafattee lama hedduu madeessite. Haleellaan dhaatuu buufata xiyyaara biyyattiitti raawwatu kunin manneen hedduu fi konkolaattota karaa irra turan barbadeessuu himan. Gareen Alshabaab haleela kan raawwachuu itti gaafatamummaa fudhatti. Koriyaa Kaabaa misaayil saffisaa fi fageen dheeraa imaluu furguggiisuu himti. Biyyattiin bakka bulchiinsa argametti torbe keessatti yeroo lammaffaa fi misaayil dhukkaaste. Biyyattiin kan irraatti yeroo kamuu caalaa milkaa'uu himti. Itoophiyaatti sagantaa torbaan darbe geggeeffameen gulantaan Field Marshal 1, Jeneraal Guutuu 4 fi Leeftinant Jeneraal 14f kan kennamuun ni yaadatama. Jeneraal ka ture Biraanuu Juulaaf gulantaan Field Marshal kennamuun dubbii ijoo ture. Dhimmichi kan irraatti Waayilii kutaa Afaan Amaaraa Haayimanoota Ashanaa fi Jeneraal Baacaa Dabalee waliin turtii taasifte. Sadarkaan margatan irraatti miira akkamii akka qaban dubbachuun eegala. የሰራዊቱ አዛዦች ማዕረግ ተሰጥተዋል። Ajajoota waraanaaf muudamni kennameera. Anis isaan keessaa isa tokko ta'uu kootti guddoon gammade. አዲስ የሰማነው ሹመት የፊልድ ማርሻል የሚል ሹመት Muudamni haaraa dhageenye kan Field Marshal jedhamu kun namni tokko maal yoo milkeesse sadarkaa kennamuuf yookiin argatudha? በምን ሁኔታ ይሰጣል የሚለው ያው አዋጅ ውስጥ አለ። Haala kamiin kennama kan jedhuu fi labsii keessa jira. Muudama sadarkaa jeneraalaa olitti kennuun yoo barbaachise, dhiyeessummaa ministeera muummichaan pireezidaantiin biyyattii ni kennu. Maal yoo raawwate kennamaaf kan jedhuuf ammoo biyyoota garagaraatti muuxannoon jiru garagara. Yeroo garii kabajaaf kennama. Kanneen yeroo dheeraaf tajaajilaniif kabajaaf kennamuu danda'a. Lammeessoo ammoo olaantummaa seeraa mirkaneessuuf raawwachiiftota siviilii birattis biyyoonni garagaraa gulantaa fiild maarshaalummaa kennu. Fakkeenyaaf, biyyi pireezidaant Puutiin dursan raayyaan deebi'ee akka gurmaa'uuf, hidhannoon niwukileeraa isaanii akka hin badne, Raashiyaanis olaantummaa ishee qabattee akka itti fuftuuf nama raayyaa gurmeesseef fiild maarshaalummaan kennameeraaf. Waraana keessattis fiild maarshaaliin ni kennama. Fakkeenyaaf, Joorj Waashingtan akkuma kanaa fiild maarshaaliin kennameeraaf. Wal waraansa wayita sana turetti gochaa gootummaa raawwateef kennameefi. Gara Itoophiyaatti wayita dhufnu ammoo akka ammaa kana gantoota biyya keessaa fi alaa bu'uura godhachuun biyyoonni alaa gurguddoon tarkaanfii yookaan waraanni Itoophiyaa diiguu nu mudatee hin beeku. Hidhannoon raayyaa saamamee Itoophiyaan loltuun qabdu wayita jedhametti qabsoon taasifamee biyyattiin diigamurra, waraannis bittinnaa'urra kan eegee fi waraana adda ta'etu nu mudate. Kanaanis Itoophiyaan ammoo nama gootummaa akkasii raawwatee fi diigamuu irraa hambiseef gulantaa fiild maarshaalummaa kennuun yoo itti xiqqaate malee hin baay'atu. መስጠት ያንስባት እንደሆነ እንጂ አይበዛባትም። ይሄ ማዕረግ ምናልባት ለሌላ ሰው በቅርቡ ሊሰጥ ይችላል። Gulantaan kun dhiyeenyatti tarii nama biraafillee kennamuu mala kan jedhu maddeen keenya irraa dhagahaa jirra. Ministeera muummee irraa eegalee namni dhiyeenyatti kennamuufi malu jira? ጠቅላይ ሚኒስትሩ የፈለገውን ማዕረግ ማድረግ ይችላል። Ministeerri muummichaa gulantaa barbaade godhachuu danda'a. Idileetti ministeerri muummee gulantaa akkasii kaayyata kan jedhu labsii hin qabnu. Dhiyeenyatti nama biraatti kennama kan jedhuu fi ani kanarratti wanti hin beeku hin jiru. Haa ta'u malee, Itoophiyaa keessatti kun yoo kenname gara fuula duraatti namni biraa hin argatu jechuu miti. Kanaaf namni fiild maarshaaliif ga'umsa qabu argachuu danda'a gara fuulduraatti. በቅርበት ይህን ጉዳይ የሚከታተሉ ሰዎች Namoonni dhimma kana dhiyeenyatti hordofan gama garaagaraan qeeqa dhiyeessaa turan. Kan jalqabaa kuni waraana idil addunyaa osoo hin taane waraansa waliiniiti. Kanaaf gulantaa fiild maarshaalummaa yeroo waraansa waliinii akkasitti kennuun raayyaa kan gitu miti jedhu. Akkasumas hariiroo uummata gidduu jiru kan dhiibudha kan jedhanis jiru. Kanaan achis raayyaan ittisa biyyaa kufeeraa kan jedhanis jiru. Kanarratti yaadni keessan maali? ሰራዊቱ ፌል አድርገዋል ይላሉ የሚለው ትራሽ ነው። ለምንድን ነው? Raayyaan ittisa biyyaa kufeera kan jedhu akka kosiittiin lakkaa'a. Maaliifiin kana jedha sitti fakkaate? Otoo waraanni kufeera ta'e TPLF yoona Finfinnee galeera. TPLF kan asii baase waraanicha. Namoonni kana jedhan sammuu fayyaalessaa qabu jedhee yaadu. Itoophiyaanota isaan sirriis natti hin fakkaatan. Tarii namni kun juntaa maqaa jijjiirrate ta'a. Eenyuree bakka diinni amma argamutti kan gaheen? Waraanan miti? Kun kufaatii miti. Kanaaf ammoo afaan keenya guuttannee dubbachuu dandeenya. Boru ganamas waraanni jira. Wayyaanee haga balleessinutti waraanarra jirra. Inni biraan ammoo waraana idil addunyaati kan jedhamu maali? Gulantaan fiild maarshaal haala akkamiin kennama kan jedhu dubbisuun ni danda'ama. Yoo dubbise Ingiliiz, Ameerikaa fi Raashiyaan akkamiin kennu kan jedhu dubbisuu danda'a. Nama wareegamuuf qophaa'ee fi lubbuu isaa kenneef maaliif kun kennamaaf jedhanii mormuun fayyaa dhabuudha. ለምን ይሄ ይሰጠዋል ብሎ መቃወም ጤነኝነት አይደለም። Fardi qobaan gootu maa qobaa gaate, maa qobaa gaate, fidee garbuu nyaachuu lugaama nyaate, lugaama nyaate. Kulloon garmaa mutolaa mana hidhaa oola. Kulloon garmaa mutolaa mana hidhaa oola. Sirbii Artist Yoosaan Gitaahuun kan mata dureen isaa "Sadi Obsaa" jedhu dhiyeen kan bifa haaraan dhageeffamaa jira. Sirbii Fulbaan keessa gadhiifamu kuniin YouTube irratti ammaatti yeroo miliyoon 5 ol daawwatamee jira. Erga hoogganooti siyaasaa manidhaatti gadhiifaman ammoo akka haaraatti qoodamaa jira. Gaafi inni gadhiifameef amma garaagarummaan jirtu maali? Hamza Hussein Artist Yoosaan dubbis. Miirri isaa tokko miti. Sun gaafa hojjennee gadhiifnu akka duulatti nama duulaa bobba'eetti, inni amma jiru immoo akka nama duulee mirgaan galeetii jechuudha. Maaliif aartii dhumtii yookiin yoo isaanis sagalee ummata sagalee dhukkamameeti yookiin sagalee nama sagalee dhukkamameetii jechuudha. Weellisummaa jechuun. Sanaaf immoo wanti sagaleessite sun birmannaa argatee yookiin dhageetti argatee wanti barbaaddu sun ta'uu caalaa naatti nama gammachiisa, miirri isaa tokko miti. Mata dureen sirba kanaa "Sadi Obsa" jedha. Maal jechuudha? Eenyuu fi ergaansaa ergaa akkamii of keessaa qabame sana gabaabsinaayi? Sadigaa waa baay'ee wajjin wal qabata. Fakkeenyaaf sumsumoo fudhatte, sadii tokko keessaa yoo dhiftee baalaansiin godhuun jiga jechuudha wanta irra keessu. Of eeggannoon sadii, gorsi sadii kanaan gadi namummaadhaa baafta jechuudha. Of eeggannoo sadii kennita ilma namaa tokko. Sanaa oloo darbee waan hamaatti tarkaanfiin kee kan gorsaa fi of eeggannoodhaa olii ta'a jechuudha. Hammeenyatti deemta yookiin illoltaa yookiin ofirraa facciftaa yookiin taa yookiin waa tokko goota jechuudha. Itoo namummaadhaan bahin obsi sadin darbu, lama obsine, sadi obsine, fiixeerra jirraa yaada jedhu dabarsuuf achi keessatti. Mata dureen sirbichaa "Sadi Obsa" jedha. Garuu namoonni keessumaa ammatti tibba kana mata duree isaa bulloo akka waan ta'e hin qooduu, yaada kee jijjiiruuf waan barbaanneetu bullootu jedhame faa sitti hin tolu. Gaafa istiidiyoo keessa osoo sirbi kun hin bahin namni akka bulloo jechuu ni danda'u tilmaameen ture. Garuu karaa lamaan ergaa dabarfanna jenneeti. Main pointiin sirbichaas waa'ee bullooti. Ishuun akka uummataatti tures waa'ee bullooti. Qilleensis, furri keenyas, lafti sadiinis dachee Oromiyaa keessatti yeroo sana waa'eedhuma bullooti wanti qalbiin uummata keenyaa rarra'ee hafaa ture. Akka sana jechuu danda'u nan beeka, garuu itti yaadeen "Sadi Obsaan" kun immoo ergaan ani waa'ee bullootiin wal qabatee dabarsuu barbaadeedha jechuudha. Kanattiin "Sadi Obsaa" achirra kaa'e. Maaliif falaasamichas mannichi waan beekuuf, qaamni itti himamus qaamni himus waan beekuuf, karaa sana ergaa koo dabarsachuu barbaadee tananii mata duree godhee jechuudha. Bulloon maaloodha garuu? Bulloon eenyu yookiin immoo maali? Bulloon beekamaadha. Farda. Farda jechuun immoo akka Oromootti Oromoon ofitti aansee farda jaalata yookiin namatti aansee farda jaalata. Farda sababni jaallatuufis tokkoffaa waan iddoo inni barbaadu isa qaqqabsiisuu fi wanta gaafa diinni itti dhufe isaan ofirraa qoluuf, waan qaqqabsiisee waraanuuf, waan fuuldura deemuuf farda kana ka jaalatuuf jechuudha. Fakkoofni farda kanaas akkuma uummanni irratti walii galee, fakkeenyaaf uummanni fuudheetii waan sana bulloodhaan fakkoon Jawaariin fakkoonfateera jechuudha. Kanaaf immoo uummanni kiyya sirriitti waan keessa koo argate natti fakkaata, sana gammachuu guddaan natti dhaga'ame jechuudha. Hafuurri keenya walitti dubbate akkanatti beekuun hin danda'amaa jechuudha, sirriidha. Muuxannoo kana durumaan fedhii kee yookiin immoo dandeettiin kun keessa kee jira, barnoota sii jabeesse moo erga barnoota seenteetu waan kana gabbifachaa deemte moo? Aartiin kennaadha. Waan barbaadde argattu osoo hin taane dura of keessatti argita. Kanaaf immoo ijoollummaadhuma kiyyaa kaasee, daa'ima waggaa 2tii kaasee mallattoo sirba jaallachuu maatiin koo akkan irratti argaa turan natti himaniiru. Irra caala immoo daran akkan bilchaadhuuf, akkan hojjedhuuf kan na gargaare barnoota digirii koo lammataa Oromoo Folklore and Literature jedhu baradhe. Achi keessatti irra caalaa waa'ee gola hawaasa Oromoo, eenyummaa Oromoo, Oromoon kaleessa eenyu ture, har'a eessa jira, karamittis deemaa jira waan jedhu kana sirriitti seecca'anii baranne. Dhaggeeffattooteen, sagantaan har'aa aganumaa galgal kanaa fi sirbi yoo saniin sanii dhiifna, itti gammada.